nama ajjeesi, haqi nama qali, haqi nama saami naan jettanii miti. Akkuma beekamu guyyaa gaafa 22 ji'a sadaffaa 2026 akka lakkoofsa Awurooppaatti galgala dhufanii mana namaa baarrii caccabsuudhaan, maskootii caccabsuudhaanii qabeenyaan qabu xiqqaatu guddatu paantii kaasee hanga kaalsiitti uffata kiyya muluu bamuluu dookimentii kiyya. Tokko mana keessatti wanti nyaadhu wanti dhugu osoo hin hafiin saamameera. Miliyoon dirribaa badii gochuu danda'a. Haa ta'uyyuu malee badiin godhuuf seerrina gaafachuu qaba malee manni kiyya dhufe saamamuu hin qabu. Ani saamamuu hin qabu dhibba keessaa dhibba badii yoon godhe saamamuu hin qabu. Waa tokko mana keessatti namni haa ta'uyyuu malee kateenaadhaan eegga harki kiyya poolisiidhaan na hidhame booda immoo achitti dhahicha hin taane narraan ga'aniiru dhiigan fincaa'aa ture. Sammuun kiyya akka jirutti babbaqaqee jira dhiigani narra dhangala'ee ture. Baay'ee dhukkuba guddaa keessan ture. Haa ta'uyyuu malee reebichi guddaan narra ga'ameera. Rukuttaan guddaan narra ga'ameera. Amantii musliimaa dahoo godhachuudhaan, amantii islaamaa dahoo godhachuudhaan hattoonni qabeenya kiyya dhufanii saamaniiru. Waayifaa kiyya illee kutanii fudhataniiru. Kun wanta Waaqayyo arguudha. Uffata kan bitee naa fidee kunoo isinumaadha. Birrii isin walitti naa buustanidha. Uffata kan naa fidee birrii isin hirkaa ba'edha jechuudha malee uffati kiyya saamameera. Dookimentiin kiyya, paaspoortiin kiyya wanti hundumtuu an saamameen jira jechuudha. Dhibba keessaa dhibba jechuudha. Haa ta'uyyuu malee eegga naqee poolis xaabiyaa yookaan poolis isteenshinii Urumaa iddoo jedhamu eegga nagalchanii booda achii ganama isaa dhufanii immoo na baasanii na qaxaqqaxaa natumaa poolisiin utuu jiru poolisii bukkeetti kan isaan na qaxaqqaxanii an ofii kiyya of hin beeku guyyaa lama akka itti na gabuutule nyaata hin nyaanne na dhugu. Kuma lamallee ta'a gamaa ilni isinii. Awweeti immoo naman saaxileen adaraa Waaqayyo nu eeggadhu. Ammallee dhagaa tokko qabdu awwaleetti itti deebi'e ammallee eeggadha. Tap tap. Tap tap. Tap tap guys. Tap godha. Itti fufnu? Kan deemeera inni viidiyoo ba'u rakkoo kun ishee ta'uu danda'a. Bakka dhiisaa rakkoon qabu uumama jiruun itti baasatti viidiyoo ba'u bakka sagantaatti fufu. Alright. Alright. Bakka itti fufaa shi rakkoo qabu. 200 ta'a. Nama 200. Okay. Awwalee itti fufi bakka. Dhagaartu barsiisa. Dhageessetta miti? Clear? Dhagaan jira. Thank you. All right. Awwalee lakkaa isa diitti lakkaa'ii miliyoon yeroo sana baachuu dhammiitu godhadhe. Okay. Riikordaroonni keenya egaa qophooftaniitu jedhee tayyaadha. Duraan dursee hundi keessan baga nagaan dhuftanii fakkeenyi amantootaaf keessattuu nu warra lubbuu aaraadhaa fakkeenya ta'uu kan danda'u gootni bara kana gootni wangeelaa kan nu ija jabaannee dubbannu waan inni keessa dabarse ilaaluudhaan kan Yesuusitti amanuudhaan badii xixiqqoon shira itti godhamee Yesuusin gansiisuudhaan lubbuunsaa baafamuudhaan caccabsamuu balleeffamuudhaan roorroo fi gidiraan gurguddaan irra geenyaan jaalala keetti wanti tokko haddanan baasu ciniinnadhee miila kee jalatti du'a ambobaa kee jalaa hin ba'u jedhee kutannoo ajaa'ibaa nu illee barumsa ta'u nu agarsiise. Obboleessi keenya miliyoon dirribaa as ba'uudhaa fi lama sadi baay'inii torkii waaqayyo si'a. Baay'inii torkii. Neetworkii boqise. Neetworkiin irraa fuudhee ba'e. Hin deebi'aa Gara eeggadha. taakkootti ninkii godhaasa kan aannan isiniin jedhaa jiru yaa jamaa. Hin deebi'aa eeggadha. Sheeka waajii namni kumni tokko kun adara adeera. Repost godha al tokko. Hin deebi'aa eeggadhaas. Repost. Itti fufuu waliin taaptaa gochisiisi. Taaptaa gochisiisi. Taap godhaaf Repost guddisni bichaan ni al yaa tokko tokko repost godhaati copy link
Goda adara keessa. Mana akka nu jala miidhamnetti. Please. Yaa seexanaa Beekaa ifa takkas kan gootanii moo piraankiin gochuuf immoo maa buufta mucaa. Piraankiidha guys, piraankiidha. Itti foo awwalee Amma namni kuma lama. Amma namni 2,000 galutti viidiyoon hin bahu. Kanaaf awwii pirankii awwii. Ati maal moomi sitti baaftati immoo. maal ati moo awwii. Guddisi kaa waan. Taaptaapiidhaan mijatu yoo ta'u hin godhu. Taap godhaa please. Guys, ijoolleen keenya taap godhaa maaloo. I am sure manni rakkoo qabaataa guyyaa akkadhaa kana tilmaamuun dadhabdan isinis. Please taap copy link. Taap copy link. Mee taap godhaa. Mee taap godhaa. Mee taap godhaa. Taap godhaa. Taap godhaa hundi keessan. Taap godhaa. Taap godhaa. Taap godhaa. Taap godhaa. Taap godhaa. Wal faana godhame dafaa miliyoona galchaa bakka waajiin jiru. Jirta sagalee koo. dhagaan jira. Harkarra kaa dhuga warri silaa riikardii gootanii ediitii walitti godhama sasilaatiin. Innaa gootichi obboleessi keenya miliyoon diribaa as ba'uudhaa fi tokko lama sadi. Nageenyi Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Baga nagaa taatanii hunda keessan sinin jaalladha, sinin kabaja. Isin beektaa, isin gootaa. Irra waliif daddarbuudha. Wal hubachuudha. Wal baruu qofa utuu hin ta'in walii beekuu qofaadha. Naaf galatooma hundi keessan. Jecha siniif hin qabu. Xiqqoo turree immoo walitti deebina. Eebbifamaa. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Ilillee beauty kaafadhaa waaqayyoon galateeffadhaa. Galata gooftaa. Ameen. Ameen. Galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Ammallee waa'ee obboleessa keenyaatiif, waa'ee garee kanaatiifis akkasumas immoo oliif gadii bu'aa bayii keessa dabarsine hundumaaf aarsaa dhiiga ilma kee isa lola'een waaqayyo araara nutti agarsiiftee hamaa diinaa afaan diinaa hunda gadi qabdee guyyaa har'aa guyyaa galataa waan nu gooteef dubbiidhaan dubbachuu hin dandeenyu dubbiidhaa oli maqaan kee ulfaatu ammallee obboleessa keenya kana dabarsinee sitti kennina rakkoon gaafa baay'ataa deemu gara keetti nu sissa obboleessi kun jabaatee akka Phaawulos nama siif uf kennu kaleessa waan biraa ture har'a garuu nama biraa ta'ee maqaa gooftaa Kiristoositiin fuulli isaa ulfina kan keetiin akka ifuuf isallee warroota kallattii addaatiin dabasan yaadanillee seenaa isaanii jijjiiruun warra qulqulluu isaaf qorumsa addaa qopheessanillee ati araara keetiin isaanii yaadachuun jaalala kee haa ta'u guyyaa har'aatti obboleessa keenya waan gammachiifteef nullee waan nu wajjin taateef ulfaadhu ammallee arraba obboleessa koo obsaa ati bidda hafuura qulqulluutiin dibi dubbii onnee namaa cabsuuf gara samiitti nu harkisu akka dubbatuuf arraba isaa dibi onnee kennas ati dibi fedha kee raawwadhu waan nu gootetti garaan keenya gammadeera ulfaadhu dubbiin dubbachuu hin dandeenyu dhugaadha. Maqaa ilma kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositiin galanni siif haa ta'u guddaa gammanneerra gammachuun lafarratti illee waaqan lattirree ta'eera ulfaadhu maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhanna ameen.